Biyyoota kanneen akka Saudi Arabiyaa, Arab Emirates, Dubai, Gibsii, Yemenii, Turkii, Chaayinaa, Hiwaan, Swiss Frankii, Bahrein, Qatar, Omaan Riyaal, Paawundii, Yuuroo, Kuweet Dinaar, Joordaan Dinaar, Awustiraaliyaa Doolaar, Kanaadaa Doolaar, Ameerikaa Doolaar. Akkuma beekamu biyyoota ani har'a isinii qabadhee dhufe biyyootan ani maqaa dha'ee kana keessa warri jirtan sharafni gabaa gurraachaa fi karaa baankiitiin meeqaan akka oolee hin dabalee hin qannasee walumaan ilaalla yooyyaa harka fuune jaallatamtoota kabajamtoota maamiloota chaanaalii koo nagaa fi araarri jaalalli waaqayyoo lafaaf bakka jirtan gola mandara jirtan isiniif haa baay'atu. Akkasumallee jaallatamtoota obboloota amantaa biraa taatan nagaan isiniif haa ta'u lafuma jirtanitti isiniin jechuun barbaada. Egaa warri chaanaala kanaaf haaraa guyyaa har'aa taatan subscribe godhadhaa. Yeroo hundumaa notification yookiin immoo viidiyoo akka ani lakkiseen akka isin bira ga'uu fi ganaa sarchii isiniin barbaachisu jechuudha. Akkasumallee immoo obboloonni kanaan dura immoo jabaadhu itti fufinaan jettan immoo laayikii godha. Laayikiin keessan hedduu tokko na barbaachisee jira jechuudha. Laayikii godha. Sabni biraa jiru akkatti isaan laayikii godhan dhugaa dubbachuuf. Laayikiin baasii tokko isin hin baasisu. Wanta tokko sumunii tokko isin irraan hin kutatu jechuudha. Anaaf immoo garuu haamilee naa ta'a jechuudha. Laayikii yeroo gootan buushii ta'a viidiyoon jechuudha. Buush yeroo jedhu namoota baay'ee bira ga'a jechuun barbaada. Egaa akkuma beekamu jechuudha. Fedhiin nama hundaa tokko ta'uu dhiisuu danda'a. Namoota kaaniif karaa baankii mijata, namoota kaaniif immoo karaa bilaak maarketii mijata jechuudha. Isin as keessatti of ilaaltanii karaa isinitti tole, karaa isinii mijate kan ergachuu danda'u isinidha jechuudha kan beeku. Garuu sharafni meeqarra akka jiru namni kamillee isin daguu akka hin dandeenye beekuu qabdu jechuudha. Ani dhugaa dubbachuuf dura yeroon beekne saba biraa jala taa'ee dhaggeeffatachaa oola malee haala sharafni irra jiru jechuudha. Keenya garuu afaan keenyan baay'ee namoonni moor sheer nuu godhanii jiran isiniin jedha. Kanaaf nan isinii jalqabaa jechuudha. Tokkoffaa irratti yuuroo irraan isinii ka'a jechuudha. Guyyaa har'aa yuuroon tokko karaa baankii 60.56 oolee jira jechuudha. Karaa gabaa gurraachaa. 126.99 ooleera. Inni itti aanu paawundiidha. Paawundiin tokko karaa baankii 67.84 oolee jira. Karaa gabaa gurraachaa 147.59 oolee jira. Inni itti aanu Olmaan riyaaliidha. Olmaan riyaaliin tokko karaa baankii 47.18 oolee jira. Karaa bilaak maarketii yookiin gabaa gurraachaatiin 304.98 oolee jira. Inni itti aanu kwaatar riyaaliidha. Kwaatar riyaaliin tokko karaa baankii 15.53 oolee jira. Karaa gabaa gurraachaa 32.34 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Bahreen diinaariidha. Bahreen diinaarri tokko karaa baankii 51.31 jechuudha. Karaa gabaa gurraachaa 311.74 oolee jira. Inni itti aanu Swiss Frankiidha. Swiss Frankiin tokko karaa baankii 61.49 oolee jira. Karaa gabaa gurraachaa 64.0 irra oolee jira. Gadi bu'uu agarsiisa jechuudha. Inni itti aanu Chaayinaa Hiwaaniidha. Chaayinaa Hiwaaniin guyyaa har'aa karaa baankii 7.0 irra oolee jira. Karaa gabaa gurraachaa 16.39 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Turkii riileedha. Turkii riileen tokko karaa baankii 1.85 oolee jira. Karaa gabaa gurraachaa 3.59 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Ameerikaan doolaariidha. Ameerikaa doolaariin tokko karaa baankii 57.25 oolee jira. Karaa gabaa gurraachaa 17
tuqaa 0 irra oolee jira. Gadi deebi'uu argisiisa kunillee jechuudha. Inni itti aanu Kanaadaa doolaariidha. Kanaadaa doolaariin tokko karaa baankii 38.14 oolee jira. Karaa gabaa gurraachaa 87.25 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Awustiraaliyaan doolaariidha. Awustiraaliyaan doolaarri tokko karaa baankii 34.20 oolee jira. Karaa gabaa gurraachaa 75.47 oolee jira. Inni itti aanu Joordaan diinaariidha. Joordaan diinaariin tokko karaa baankii 79.34 oolee jira. Karaa gabaa gurraachaa 165.2 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Kuweet diinaar. Kuweet diinaarri tokko 174.44 oolee jira. Karaa gabaa gurraachaa 381.94 oolee jira. Inni itti aanu Gibsii paawundiidha. Gibsii paawundiin tokko karaa baankii 1.73 oolee jira. Karaa gabaa gurraachaa 3.94 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Arab Imireet Dubaay diraamiidha. Arab Imireet Dubaay diraamiin karaa baankii 14.2 oolee jira. Karaa gabaa gurraachaa 31.65 oolee jira. Inni itti aanu Saawud Arabiyaa riyaaliidha. Saawud Arabiyaa riyaalii akka baay'ina birrii keessaniiti. Sharafni Saawud Arabiyaa riyaalii irra deddeebi'een dubbadha. Sababiinsaa namoonni chaanaala kanaaf har'a reefu dhufan jiru. Namoonni dur ilaaltan isinii galeera ta'uu ni mala. Garuu namoonni chaanaala kanaaf immoo jala jalarraan namoonni haaraa warra dhufaa adeemaniif immoo jechuudha barumsa akka ta'uuf jecha irra deddeebi'een dubbadha jechuudha. Saawud Arabiyaan tokko tokkoon isiniif hin sharafan. Yoo baankii ta'e doolaaratti jijjiiramee isiniif sharafama. Yoo kallattii baankii galchitan doolaaraan isinii sharafama. Yoo immoo bilaak maarketii ergattan immoo daldaalaan yeroo ergan tokko tokkoon isinii sharafotoon taanii haala baay'ina birrii keessaniin isinii sharafnaa jedhu. Sababii kana godhaniif hin beeku garuu maaliif akka ta'e. Innaa kanaaf Saawud Arabiyaa riyaalli karaa baankii jechuudha 13.76dha. Karaa gabaa gurraachaa yookiin immoo bilaak maarketii kan ammoo jechuudha namoonni birriin keessan 5,000 isaa ol kan ta'e 32.75 oolee jira jechuudha. Homaan jedhu har'a irra kaffi jedheera. Namoonni birriin keessan 5,000 ol ta'e 32.75 oolee jira. Yeroon isiniin jedhu fakkeenyaaf 6,000 yoo ta'e birriin keessan 5,000 yookiin 6,000 yoo ta'e mee 6,000 baay'isuu 1,000 hiruu 32.75 jettanii kaalkuleetii irra galtanii argachuu ni dandeessu. Warri immoo birriin keessan 4,000 gadi kan ta'e immoo jechuudha. Namoonni 4,000 gadi taatan immoo 33.25 oolee jira jechuudha. Example akkamitti baay'ifattu 3,000 fakkeenyaaf jechuudha. Mee 3,000 ofirra kaayyoon qabaadhe 3,000 baay'isuu 1,000 hiruu 33.25 jettanii herregattu jechuudha. Yeroo hundumaa kan baay'istaniif yeroo hundumaa jechuudha birrii baay'istan 1,000 baay'istu. Yeroo hundumaa 1,000 baay'istu. Kan hirtan immoo birriin keessan baay'ee yoo ta'e 32.75 hirtuu birriin keessan xiqqoo yoo ta'e immoo 33.25 hirtuu isiniin jechuun barbaada. Isiniif galeera je'ee yaada.
egaa warri chaanaala koof haaraa taatan akkasumallee immoo obboloonni na jajjabeessitan jechuudha. Laayikii naa godha. Laayikii I love you laayikii hin barbaadee jira isiniin jechuun barbaada. Hanga turtii biraan walitti deebinutti turtii gaarii isiniif haa ta'u. Viidiyoo garmalee isinirra gofonnoo hin dheeressu yeroo hundumaa viidiyoo gaggabaabduu isuwiit taate isiniif sheeriin godha. Isiniin jedha isin waan na jajjabeessitanii immoo yaada keessan komentii jalatti barreessaa. Ciao.